እሳት እንዳልወርቅ ለዘላለም ፍዳ በሞት አትውሰደኝ ከኃጢአቴ ሳልጸዳ በሞት አትውሰደኝ ከኃጢአቴ ሳልጸዳ Abba ilma kanafuura qulqulluu waaqayyo tokkoon amiin jaalatamtoota ilmaan waaqayyoo kan waaqayyoon jaalattan waaqayyos caalchisee kan nu jaalatu maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin akkam yeroof daqiiqaaf sekendii kana geessan amiin kan yeroo kana nu ga'e maqaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan eebbifame kan ulfaate haa ta'u maqaa isaa yaamnee maqaa isaa kan biraan ganne haadha gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif galanni fulfinni kabajni isheef haa ta'u amiin mata duree walaloo tokko qabadhee isiniif dhiyaadhee mata dureen walaloo kootiis kan akka Kiristoos eessuma argamaa jedha kan akka Kiristoos eessuma argamaa addunyaa hundumaaf jedhee eenyuuf garafamaa kan akka Iyesuus eessuma argamaa kan akka Iyesuus eessuma argamaa ba'aa guddaa baateen if jedhee hundaa nama tokkoof lamaaf mootii kan dhufe gooftaan nu barsiisuudhaaf jedhee hunduma raawwatee osoo aangoo qabdu kan nuuf taate osoo aangoo qabdu kan nuuf taate oolmaati nuuf ooltee baay'eetu dagatee fannoo gubbaarratti dhiiga kee lolaastee bittaa sitanaa jalaa dhugumaan nu baaste bittaa sitanaa jalaa dhugumaan nu baaste dukkana addunyaa mootee ifatti nu baaftee abbaa koo ulfaadhu ofiif fannifamtee nuuf lubbuu laatte abbaa koo ulfaadhu ofiif fannifamtee nuuf lubbuu laatte dubbadheen fixuu oolmaa kee uumaa koo waan isin faarfadhaa bara jireenya koo cubbuu jibba malee cubbamaan jaalataa Yesuus uuman koo cubbuu jibba malee cubbamaan jaalataa Yesuus uuman koo maaloo yaa namoota koottaan jabaannaa wangeela barannee addunyaaf lallabnaa fayyisaa addunyaa gooftaa keenya ta'uu koottaa ragaa baanaa fayyisaan addunyaa gooftaa keenya ta'uu koottaa ragaa baanaa amantiidhaan cimnee gooftaaf amanamnaa ba'aa nutti ulfaateef isumatti iyyannaa gooftaan nu dhaqqabaa guyyaa rakkoo keenyaa gooftaan nu dhaqqabaa guyyaa rakkoo keenya waaqa akkanaa qabnaa gooftaa amanamaa nu wajjumaan jiraa galgalaaf ganamaa kan akka waaqayyoo eessuma argamaa kan akka waaqayyoo eessuma argamaa amantiin jabaannu obboloota keenya wal isaa barsiifnu hundumti keenya dhaloota boodatiif haa taanu fakkeenya dhaloota boodatiif haa taanu fakkeenya ba'aa guddaa baateen if garafamee badii tokko malee irratti murteeffamee badii tokko malee irratti murteeffame nu fayyisuuf jedhee kan nuuf taate silaa garafamuun if gatii ta'ee ba'aa keenya baatee fannoo irratti ol ba'e ba'aa keenya baatee fannoo irratti ol ba'e ulfaadhu maakoo nutis kan kee taanee kan ati nuuf taate isan dagatamnee jaalala hundumaa sumarraa barannee mana keetiin baanuu nutis ni jiraannaa sumatti amannee mana keetiin baanuu nutis ni jiraannaa sumatti amannee hubadhu yaa namaa hubadhu yaa namaa hubannaa keessaa waa baay'eetu argamaa hubadhu yaa obboleettii atis yaa obboleessaa waa hundumaa duraa hubannaan ba'eessaa hubadhu yaa namaa barri isaa hamaadha fuula bareeffatee summii du'aa baata barri isaa hamaadha fuula bareeffatee summii du'aa baata gorsa abbaa keetii maaliif irraanfattee gaariin osoo jiru hamaamaa filattee gorsa abbootii dhagahuu dadhabdee kan mataa jabaattu yaada mataa keetiin qooda tarkaanfattu fooniin kiyyeeffamtee kan ittiin rakkattu seenaa bara Nohii maaliif yaadattu seenaa bara Nohii maaliif yaadattu bara Nohii keessaa raajitu lallabee badiinsi dhufaa markaba qopheeffadhu jedhee sammuun namaa garuu fudhachuu dadhabee sammuun namaa garuu fudhachuu dadhabee wangeela dhagahuu dide lapheen lamaa lakkii mucaa namaa maaliif irraanfattaa gorsa abbaa keetii biyya ormaa kunii cimtee yoo dhaabbanne booddansaa kufaatii biyya ormaa kunii cimtee yoo dhaabbanne booddansaa kufaatii haa ta'u
ta'uyyuu malee osoo dubbanneeyyuu wanta mataa keenya waa'ee namaa miti waa'ee mataa keenya 99 dubbachuu dandeenya 99 dubbachuu dandeenya ila obboleetti ati obboleessaa xinnoo ishee sitti maaloo na dhageessaa xinnoo isheen sitti maaloo na dhageessaa wangeela hubadhuu mataan jabaatinii bishaan darbuu deemuu maaloo si nyaatinii kan karaa qajeelaa gadhiiftee karaa badii deemtu sagalee waaqayyoo maaliif hin dhageessu sagalee waaqayyoo maaliif hin dhageessu tokkichan dubbadhaa yoo si dhageessisee dhagahuu dadhabuun saba Israa'eluu karaatti hambisee wangeela hubadhuu lakkii ilma namaa duuka hin adeemin dhiisi hojii namaa duuka hin adeemin dhiisi hojii namaa nama hin ilaaliin ofii kee jabaadhuu sagalee waaqayyoo cimsiitii qabadhu sagalee waaqayyoo cimsii qabadhu asiif achi ilaallaan waa baay'ee argitaa biyya lafaa keessaa filannoon kan keetii iddoo barbaadee dhaabbachuu dandeessaa garuu guyyaadhumaa karaa gubbaatti haftee salphinarra geessaa garuu guyyaadhumaa karaa gubbaatti haftee salphinarra geessaa karaa isa gaarii yaa nama dhagahii seericha eegitii hojii biyya lafaa irraan addaan bahi seericha eegitii hojii biyya lafaa irraan addaan bahi egaa kanan jedhaa walumaa galatti waldaa koos barbaannaan waldaa wareegamaa qulqulluu Goorgisii maqaa koos barbaannaan waldaa Yohaannisii dhiifa manaaf godhaa yoon dogongoresi dhiifa manaaf godhaa yoon dogongoresi kakaasee kana jalqabsiisee kan dhumsiiseef maqaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan eebbifame kan ulfaate haa ta'u ameen ameen ድንግል በቃል ኪዳንሽ ይኸው ቆሜያለሁ በምልጃሽ ተጽናናሁ ድንግል በቃል ኪዳንሽ ይኸው ቆሜያለሁ በምልጃሽ ኪዳነ ምሕረት ቀስተ ደመናዬ ከሞት ወደ ሕይወት መሸጋገሪያዬ ከቶ አልታወክም ከእንግዲህ በኋላ እረፍት አግኝቻለሁ በኪዳንሽ ጥላ የእግዚአብሔር አገር ሆይ ረቂቅ ከተማ ቃል ኪዳንሽ በምድር ከዳር ዳር ተሰማ ያ የጥፋት ውሃ እልቂት